Ashama harka fuunee akkam jirtu daawwattoota Malkaa Ituub jirra jirtu nageenyi badaadha baga nagaan jiraattan baga nagaan nu eegdanii ani chaanaalii kanaaf haarawaadha Nabaraa Beerii jedhama har'a gaafii gaafachuun dhufe yaa'u Malkaan akka chaanaalii isaatitti ana na gaafachuu tureeyyu yaa immoo ani dubartii waan ta'eef gaafachuu fedha beektanii chaanaalii keenyaaf warri haaraa taatan diimtuu san tuquudhaan narratti as kufa anatu as jira waan ta'eef gaafiin ani gaafadhu nama lamatu na bira jira gaafiin isaan hin gaafadha yoo dogongoran komentii jala barreessa isinis yaada keessan komentii jalatti na barreessa Fatiyaa Abeet. Uummata nagaa gaafadhu. Eshi akkam nagaa jirtu warroota hordoftoota malkaatu taatan hunda keessaniif akkam jirtu fayyaa keessani an jira alhamdulillah isinis lafaaf bakka jirtan hundatti nageenniif gammachuun isiniif haa baay'atu warroonni yuutuuba kana jalatti argamtan hundi keessanuu sabiskiraabii diimtuu san tuquun mallattoo alaarmii takka qiil gochuudhaan maatii ta'aafi isiniin jechuu barbaada. Okay, gaafiin si gaafadha. Gaafiin ani si gaafadhu kun dhiira akkamii osoo jaalattee sitti tola? Dhiira akkamii si gammachiisa? Jechuun dhiira akkamii jaalattaa? Yaa waliigalatti dhiira akkamii osoo jaalattee sitti tola? Nama akkamii situ nama akkamiititu siifis ta'a? Mee naa himi kana. Oo gaafii bareedu gaafii kana yeroo baay'ee akka guyyaa har'aa naa dhiyaatu hin beekne garuu uf gaafadha dhiiruma akkamiitin naa ta'a dhiirti an barbaadu dhalateeraa yeroo jedhu baatu jira. Kanaafuu dhugaa dubbachuuf dhiirti an dhiirti an barbaadu jechuu Bushaayaas haa ta'u, haa bareeduu haa baatus, bakka haa dheeratus, haa gabaabbatus, dhiiruma bichaa haa ta'u, dhugama ka dubbatu ka hin sobne, akkasumas bakka ka sirritti na jaalatu, anis ka sirritti isa jaaladhu. Anin jaaladhaani innillee ka na jaalatuu fi keessattuu ka nan sobne, akkasumas bakka akka na jaalatu sirritti ka na himu, bakka. Ka yeroo hunda jaalala siif Maal qabu jedhee sii ibsu jechuudha. Eeyyan, ka yeroo hunda jaalala naa ibsu, ka yeroo hunda wanta dhugaa bichaa natti himu, ka soba takka hin hin guddisne, akkasumas ka wanta qabuunillee uf hin guddisne, ka dhabe jedhee ka dhabe jedheellee hin boonne, ka qabaadhe jedheellee hin boonne tokkon beektaa mitii? Okay. Okay. Malkaa gaafii kiyya immoo malkaattan darba amma malkaan immoo abbaa chaanaalii kanaatiin wajjin jira. Mee dubartii akkamii yoo jaalatte sitti tolta? Dubartii akkamii feetas? Dubartii akkamii si gammachiista? Dhaggeeffadha. Hayyee hordoftoota chaanaalii koo yookiinis malkaatu akkam fayyaa keessan galata waaqa waaqaaf haa galatu ani nagaaf guutii caalaan jedhama. Hadha mana koo nama tokkoof gadhiise yookaanis hiriyaa kiyyaaf gadhiise jechuudha baay'ee namatti tola waanan kabajuuf waanan jaalladhuufi. Kanaaf har'a gaafii wayii na gaafattee jirta Beerii Daanyechuu. Gaafiin kee durba akkamii jaallata yookaanis dhalaa akkamii jaallatta waan jettu natti fakkaata. Gaafiin hawwaa turedha yookaanis immoo Gaafiin gaafatamuu qabudha jedheetan yaada. Ani kanan hawwu jechuudha. Isa isa waaqni naa kennu garuu hin beeku. Another Kanan one. hawwu kana dura siin jallanee intala akkamiitiin jedhu intala amalli ishee namatti tolu kan of hin jenne agarteemi beektaa mala koo baay'ee ni beekta kana dura siin beekta waan ta'eef kan of hin jenne kan na kabaju sana malees immoo bifaan immoo yoo jette magaala isa gaafate Diimtuu hin barbaadu, adiis hin fedhu, magaala ishee gabaabduu isaa eessa sin jedhu. Gateettii kan koo na geessee buna deemus hammadhee deemus natti tolti jechuudha. Jechuudhaan akkasii kan fedha. Sana malees immoo baay'ee furdoo miti qal'oo jiddu galeettii wayiiti jechuudha. Sana malees rifeensi ishee kan jigee dugda ishee irra ciisu An akkasiitan fedha waan ta'eef maatii kan kee keessa yookaanis immoo maatii kan kee keessa namni akkasii jira taanaan koomantii jalatti nuuf haasaabu ishii. Okay. Gaafiin ani caala gaafadhe dubartii akkamii sitti tolti dubartii akkamii yoo jaalatte kan dheertuu hin taane kan gabaabduu hin taane magaala bareedduu bakka salaalee keessa akkas barbaada fiidha. Akka yoo jiraattellee daawwattoota isaa keessa taatanii yoo jiraattanillee chaana koomentii jalatti barreessaa. Gaafiin keenya kanarraa akkana fakkaata. Dhiira akkamii si gammachiisa, dubartii akkamii si gammachiista? Ani immoo anillee deebii kiyya isiniifan deebisa. Immoo naaf feerta gaafa biraa. Adduma nu deebisi gaafii biraati immoo ani gaafii biraan si gaafadha waan ta'eef har'uma nu deebisi kan kee. Okay, haala dhiira akkamii na gammachiisa? Bareedinni uumaa rabbiitiin miidhagaa bishaanuu ala bulaa bareedinatti hin amanu kan barate kan barate kan haadha isaa jaalatu kan haadha isaa kabaju kan obboleettii isaatiif iddoo guddaa qabu. Maaliif? Haadha isaa yoo jaalate anallee na jaalata, haadha isaa yoo kabaje anallee na kabaja. Dura wanti hundi haadharraa eegala. Dubartii kabajuun dirqama. Kan haadha isaa jaalatu, haadha isaa kabaju, achi ittaanee kan barate, kan amala gaarii qabaatu. Maaliif? Ani obsa hin qabu, hedduu dallana, hedduu bookkisaa jechuudha. Ka obsa qabu. Wanta biraa waa tokko hin fedhu, wanti hunduu ni sirraa jechuudha. Just kiyya ta'uusaa yoon beeke itti himuu ni danda'a, kuni akkana, kuni kana, kanaan sirreessinaa jechuu ni danda'a. Garuu nama obsa qabu, nama na gorsuu danda'u, nama na dhaga'uu danda'u, nama wal dhaggeeffachuu dandeenyu hunda caalaa. Dhiira kijibduu hin jaaladhu ani, dhiira fakkeessitu, dhiira afuuftuu hin jaaladhu. Akkanaanu bireen waa'ee dhiira maarree maarree jettan jedhani kana caalaa isinitti haasa'u akka natti hin mufanne. Haga viidiyoo biraatiin walitti deemuunatti. Maal? Keenya walitti qabdu isa barate jettee baay'ee namatti tola. An barate san immoo hin daganne waan ta'eef keenya san barate hin qaba miti ifatiya. Haaraa hin qaba malee anfa fedhiin kiyya ka barateef ka ispoortii hojjetu barbaada. Ispoortiin maal dirqama? Dursa dursa bar jaalalli hunda dursa. Jaalatee yoo walii galle wanta ani barbaadu san kuni kana, kuni kana jechuudhaan jaalalaan walii gallee murteessuu waan san godhuu hin dandeenyu. Jaalalli hunda dursa. Dhiira kijibdu hin fedhu, dhiira keenya kajaba dhiisa. Dubartiin illee barumsaan haganallee deemuu baattu don't Bakka ati worry dhaamsa because tokko narraan fuutaniire. Eshi, dafime dhaammadhu. Dhiirti baratee dhiirti barateef dhiirti ispoortii hojjetan yoo jiraatan karaa keessaatiin na dubbisaa isiniin jettee. Okay. Dhiirti barateef dhiirti ispoortii hojjetu yoo jiraate karaa keessatti na dubbisaadha. Inbox isiniin jetti. Viidiyoon keenya kanarraa kana fakkaata. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti yeroo gaarii nu qabaadha. Chaanaalii keenyaaf warri haaraa taatan diimtuu saxxaq godhuudhaan as kufaa isiniin jenna. Waa baay'ee walirraa baranna. Yeroo gaarii naa.